Argattee baraati samumaa si buute bar malee. Ani amma si qofa jaaladha jechuudha. Si qofa Assalaamu jaaladha. alaikum. Obboleeyyan. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam wa Dumaashi. rahmatullahi wa barakatuh. Wayya Bado waddayi. ragaa ta'e wanni na dumaashiin har'a hinoo haa jaartii ilaa No. sadiillee yaada balatuu jette zamaanoo hajjamte. Zamaanoo zamaanoo dhaadhiisi dumaashiin fudhanuu ni dabaltii fi ammaan ta'u obboleettii isii sanii warafa eeggachuu dhufe. Kudhanuyi. Baddo wallahi sitti hin kannaati. Ah, way dumaashiiti. Yaa duraanuu Wallahi baddo abbaa lama osoo obboleettii abbaa lama fuudhu taate hunda abbaa lama sii kanna. Garuu hin taatu abbuma takka sii kanna. Zama zama ana taatu jumaan arabsi hin beene yaa zamaa fi. Kaloozii as kan hin beene. Hin qabamu bakka inni jimaan qabamuti bakka fuudhu. Aboo rakkoon qabu waan Wanni dharee amma inni. maali? Ati huccuu dhiqattee boru sagantaa qabdu fas jalaa fuudhee deema. Yaa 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 akkuma irraa daandii No, baddo Asiin waan giseen jee achiin dhufa. Maare awwan wannumaa waanuma fedhe barbaachisu sanuu taanaan wareegamaa galu bu'uura dumaashii waan fedhe kafaluuf qophiidhaan. Anaan si jira atummaan feenaa immoo anaan soddaa ta'uu feete anaan fadheeti. Hanga lubbutti qaja'u eenyu? Baddoon anaan soddaa naa ta'uu argate. Ni beekta gaa Intala wareegama teessan fuudhuuf gaa. Dhaggeeffadhu. Zammaanii waan beekuu qabdu gartee namni intala takka hogguu dhiirti takka dhuftee sirraa kabajaanis sirraa fuudhachuun kabajaa guddoo beera. Eega. Akkas. Luun butee. Wallaahi kabajaa guddoo. Beekama. Dhuguma Ati nama soddaa naa gootu laali. Waan ittiin kasaartuu zamaa taa'e yaa. Baddoo kana akka soddaa sii. Michoote michooteen ol fuudhamu sibiila fuudhu kun sibiila kaasaa barbaaru. Lameenuu ni fuudha. Akka godhu ni beeka. Lameenuu ni fuudharee maal rakkoo Aboo ani isii ganda isii guutuu baadheetiin deemaan baadhee. Akka godhu ni beeka. Inni maaliif gaafanna nuti? Innummaa nama gaarii ta'u isiidhaaf nama gaarii ta'u bakka kanuma feena. Waan nyaachisee obaasu qabaachuu. Du'eetiin Wanni nu feesisu. Badoo. No, amma obboleettii san gartee gaa yoo si bira kutte anillee ni jira osoo ati waliin Sirriitti adda baasiif gamaaru. Laal. nu garsiiftu. Ba'aa miti michooteenya fuuta. Baasaa amma. Ay zamaanii maaliif diddaati baddoo kana akka soddaan hin ta'u. Zamaanoo Didee garuu dhugaa miti bara adda baasiif. dhaggeeffadhu. Laal Zamaa ba'aa gaafa miti michooteenya sakkan dute michooteenya fuutaa jin. Ni beeka ni beeka baddoon ni beeka ni beeka waan gaafa fuudhu. du'aayii sii godhan Ammas sanis xiqqoo liqii karatti miti wal dhabne jira. malee dhaggeeffadhu zamaa. Gaafa du'aayii waliin nu godhan sanis xiqqoo karatti wal dhabneeti dumaashee harkatteeti. Anti maybe orraafattee har'a ta'uu dandeessi sii galee. Ati niqii buute gaafa Gaafa inni jaartii biyyaa- fuudhu ati niqii buute. Gaafa Haalli namni kun jaartii gaafa- nagaa kadhatu biyya alaa kadhattanii nama kaayiroo jirtan. Kaayiroo jirra. Gaafas Maaliif barfuu beekta maaliif beekta baddoo gaaf sanis gartee xiqqishoo du'aayin sun xiqqishumaaf yoo si dabarte baay'ee irra dhuftee jirta zamaan namnummaan zamaana wal beeku hundi keessa ni milkaa'aa yoo jaanillee maaliif beekta? Yaa dumaashee Gibxi Masriirra maal barbaadde aboo maaluma ishee Wajjuma wajji du'aayii godhanneetu milkooyne Wallahi zamaanoo si amma jaalladha. anafaan riini anafaan riini wajjuma godhan. Eega. Namoo kanas bakkuma takka na jalaa nafu mee takkittuma takka Wallahi, jalaa waan wabillahi. feetee si godha. Wallahi Ati gaafa subaa hundi amiin hin jettu nama jala. Soomana. Maali ni beekta du'aayii gisee godhan namni Wallahi du'aayinaa fi maamman Namni- nama wajji goone qeebalame akkanatti zaahiraan Beekama. itti gabbee agarre. Wallahi wallahi. Warabbil Kaaba. Ramadaana kana akkatti wal yaamnee wajji malee afaan hin kaannu du'aayii meeqa wajji goone. Eessatti? Gaafasumallee ganda keessa deddeema ati yoo. Awoo Ganduma keessa zamaanoo deddeemta gaafa. zamaanoon bar gaafa diliin qabne hojii godhanne osoo inni hin ballaginii bar. Taraawiya kana fidneetuma wajji gattee jirtu. Osoo hin ballaqini. Zamaanoon bar osoo hin ballaginii kanaaf inni. Osoo hin ballaqin eessan agarteet? Eessan gartee osoo hin ballaqin. Osoo hin ballaqin. Erga ballaqdee moomanna hojii du'aayii godhattee sun qeebalamuu fi qeebalamuu dhabuu rabbi beeka. Wajji bishaan Maaliif hin beekne agarree waan ofii feenu san agarree gaafa san irra kaayyannee akkana akkana jenne. Kalaas Irra kalaas nuu taate. Inni tuutootii arge tuutootii agartee baatu. Naan sidii Gaafas illee aamiin sirnaan hin jenne bar nu jala. Isin hundi akka itti milkooytantu jira natti siniima. Maqaan zamaana wajji godhatee jira. Baddoon zamaana ati namnummaan si wajji yoo du'aayii tana keessa illee hin jiraanne namnummaan si wajji wal beeku kaa'ate har'aan tana wal arkitu hundi gartee milkaa'iin takka yoo jiraatte namni ni milkaa'a. Tanan jaabar achi dura darbuu Duuba danda'a. duyyee ergadhu. Wallaahi namni kana beeku hundi ni milkaa. Istiin qabu. Haa du'uun baasuu deemta. Rabbi nu haa gargaaru. Maaliif? Lafa inni itti yaaboo. Har'umallee Maal qaba taatee. karaamaa Amma jaartii naa dubbii takkan si gaafadha. Amma badhaasa of tagartee ta irraa boodaa dubbii takkan si qaba. Ayyee. Ati amma ba'aa fuudhuurraa gara jaartii fuudhuu deemuu qabda. Rabbi si haa Yes. milkeessu. Amiin. Bakka jiruu isaati. Amiin. Amiin jeeta. Ammumallee amiin ijoollaan ee jaabar hii jaabar duba akkam goona rimtu. Zamaan horiusta qurxaa kanaan hin dhoytu. Dhagaye. Gaafa garii bar dirqiin nama milkeessanii nama yaadatanii. Moomanamo. Wallahi dirqiin Oromoo fa'aa dirqiin amiin jettee yoo dhoyte malee uleen du'aa Aan gabaabsa fuudhee namaan jan. Fudhee bara amiin jee. Isin amma waan waan takka waan beeku qabdantu jira. Jaartii tana hogguu fuudhu gartee baddoo kanaa bulfataami. Fedhee ba'aas fuudhuu ni danda'a jaartiis fuudhuu ni danda'a yoo lameenuu danda'e maal gootan isin? Akkatti kam? Waa lama fuudhuun hin jirtu. La isuma sanuu maybe lafumaa raffisuutti hin dhiisuun. Erga isuma sana yoo baatee rafe maal beeku? Hai. Sunis ni jirti yeroo zaman. Kanaa sirraa dhorkaa dhiisin baddoo. Hai. Baatee rafee jechuudha. Yaaduma si taan itti deebinaati amma masri rawumaati feete na xalabadhu waan barbaadde Ayyee. naafte naaf si wal jiftata. Maalirraan geesse amma dubbii wanniidha. Intala liqii kan hin qaban hin qabne isaan. Aboo dafeetiin kafalbannaata mindaan Wallahi bilaasha kadhinaaf nuti dhalaa gurgurachuu nu bilaasha kadhinaaf. Lakki muu gurgurata yoo isin gurguratu baattanillee nagaa fayyaa hojjiraamti. Lakki lakki jarri akhira dalagate. Biyyoon tun tareefu jaartii xiyyaa takkaami. Ameen. Qiraa dalagata. Ana baana. Nama biraatti Zammaanii maali? Zaman aga wayyaadha garaan qabu. Amma laa keessaan booda sun. Saayiba keetii fi mucaa. qabu ee garaan qabu. Garaan qabu. Badhumatti sin jaalaa. Silaa garatti maaltu isa fuusisee mucaa kana rabbii jee. Garatti akka ati fudhattu fedha inni silaa. Dhugaan see immoo namoota inni amma si joofan. Kunoo miizeen xiyya takka dhufte miizeen. Welcome. Tamtu miizee. Miizii. Miizee dubbadhu haa. Miizii. Mana koofeera jirtu. Baddoon si lallaallatee jira akkam. Du du. Baddoo beektaati. Baddoo beektaa jetteen moo baddoo feetaa jetteen? Seetaa Namni garii bar namni garii nafadhee dhufee zigaalee baddoo jaa. Hoggaa mana zamaanoo dhufan suma fedha. Maali ni beektaa zammaanoo akka laalutti akka inni itti haasoo jirutti jechaan si lallaallachuu jira beekte. Silaafii Amma bar. Natsaa yoo fuudhuu feete natsaa yoo fuudhuu feete badoo nasraa gursum fuudhii si jala kana. Awwalaalni aduu hin fagoo dhuftu bari yaa'u. Oo duba kamiree wanni miila ala kaayetti Du zamaanoon bara wanni wayiwaatu jiru ganda soddaa biratti jaalalaan na caaltaadha amiin waan biraatiin. Waan na beekuuf. Oo akkasiisa. Zammaanoo Oo idaa kana ganda guutuu fuudhuu yaada qabdaa'u. gaafa ati riqicha qabdu san si agarre gaafa akkana quba keessa neetee akkana godhu san. Maal? Faafii ko faafii tana tana silaateetti daata faafii tana waan bukkura. Faafii koo. Faafii ko. Yaa maarumaa faafii tana idaadhu. Ansi himeme. Ansi himeme. Wallahi faafii leen sibiila qabdi. Akka waliiti isaan haa ol fuudhani bakka hoggas. Noola mooma nama Obbo bakka Haatee gaaf tokko mana sibiilaa keessatti argee bakki sun kofoon akkatti ishii qabdi. Faafii. Faafii. Booda yoo mucaa tun Hanga baalagee miti malee silaan nama baalagee ta'e sirri ilaale kofoon sun akkatti itti maxxantuudha. Osoo sirrii. Ilaalle malee. Ilaalle. Wallahi nama nagaati malee. Zaa. Faafiin feeta. Ee faafiin fadhaan. Isiin yoo si feete doo amma nayyamaaf. Ah. Yaa zamaanoo. Faafii. Yaa bara yaa'u. Yaansii kana fayyadamtee lafa duubaattee wanti qarjaan tunis. Faafii. Garrabsinga. Nuut godhatee keessi Waliin beektu. Inoo. Faafii ko. Feetu waliin beeku jettee. Waliin beenu itti hunoo. Gisee jaartiin tiyya jirtu ko. Booda Jaartiin jaartiin duraa hoggaa jirtus waliin beektan. Faafiyyaa naa tayyamee fi sodaatin yoo wal feeta. Dhaggeeffadhu dubaashumaa keetu naa caalaan hin fedhu. Zamme maqaa kee hin dhayin. Anaa imaanaa. Anaa imaanaa. Faafiyyaa naa bara. Hayyee maamannamoo kanoo maamannamoo maamannamoo. Awwa kanarraa Ana hidhaa yoo yaa'u. ana yoo Ee maamannamoo kanarraa hidhaa yaa'u. Isa kakararra dhaabbatu jiran. Baddoonis giseen ifirraa kan mana ifirraa hidhuu fedhaa bara. Isa ni fa'aa fedhuu godha yaa. Faafii na jalaa dubbadhu. Ah! Amma zamaanatti kaasii hidhuu fedha faafi. Faafiin tamiyoo zammee. Faafi. Waliin Kunoo beeku. wanni kanneef waan dhungatu hin kanneef suma duratti. Si dhungatee jira faafii haa ta'u. Ni beekti isheen waa hojii dabre. Dumaashina dhungate. Miizeen teenyamaa califti duu. Duu. Duub miizee xiyyeeffate qabaramtee jirta dubbadhu. Hojjaan afaan dadanfisu jira ba. Girgiraa faa. Saddaat Baadata irra jedhamu. Nama guddaadha jaarsa Baadata faa. Maaliif haajaan haa taatu jettee isiin manguddoo keessummeessu jirti. Aywa anaaf du'ee jirti isin. Waan laallachuu deemu san moomman namoonni of galaale jaldeessatti haa fakkeessu jiru. Kasala faa qaqqabsiisee mana faa uwwisaa namni jaarsa gurguddaa qabu. Namnummaan zamana tokko dandabamtanii. Namni faafii faafii yoo fuute ati milkooyte badhoo. Baddoo anis tiin qabu harkitee fi anis tiin qabu. Namni Awwa. Jaaboo jarri kun baala keedha biyya balleessan. Gismee kan jiru jiran namni zamaanoo feetan dhabamtanii. Hin jirtan. Sanii miti maaru silaa faafii fi badhoo wal xabbasan addunyaan ni girgiru. Aboo antanii ona jalaan fiidee uun fadwan. Amma ilaalan kontiraata qabadhee jira. Baddoon harkatee dhiisi gaa baddoon harkatee jira. Qaali maali? Harkadhee jiraan. Wallaahi badhoo fi faafii silaa wal xabbasan. Jara afaan baala kee malee hin beekne lachuutu iyyaala. Mana sibiilaa bannaa. Waay! Wallaahi Mana sibiilaa san keessatti warri sibiila kaasu kun isaanuma adda qabaa oola bakka hoggaasan. Achiin dhuftee wal qabaa itti gooti. Hoo jettiini. Wassalaam. Faafiin garuu namni naafu baddoo baddoon cinqitiin. Ijoollee lachuutu warra ispoortii dalaguu sibiila kaasanii Akkuma mana feetiitii jimaa dhaqanii Akkuma kiyya. harka walirra kaatanii karra deemanii. Hin fadhu ayyaa boo mataan nyaatuun jibba addunyaa tanarraa yaa'u. Elle! Yeebi jaalala akka ajaa'ibaa sii kanniti jeetti jaata. Eenyuun? Isheen. Awwa jaalala miti feetu sibiila jettan sanaan haa kennitu hin barbaadu. Maal na Yoo jalaan si tumtellee jaalala akka gaariitti bakka Onola, jechuun. onola. Jalaa Isaan hafa biraa baddoo kana kun jalaa haftayyuu. Yoo jalaa Jaalala Bultiin barbaada malee isaan biraa isaan biraa ganda isaaniitti dhalattee jechuu dandeessa. Faafii. Onola sibiila jira fuufadha.